Abbaa manaa fi haadha manaatu ture. Isaan lameenuu hiyyeessa yookaan harka qalleessa turani. Haati manaa isaa tun guyyaa tokkos rakkadheera jettee abbaa manaa ishee rakkistee tasumaa hin beektu ture. Gaaf tokko garuu akka tasaa baay'ee waan cinqamteef fala dhabnaan akkas jetteenii itti dubbatte. Rifeensi koo garmalee dheeraa waan ta'eef dibata baay'ee fedha. Osoo qarshii qabaattee waan rifeensatti dibatan naaf bittee baay'ee natti tola jetteen. Innis baay'ee gaddee waan godhu wallaalee akkas jedheen. Anis taa'ee waa'ee moofa'uu kophee kootii kana yaadda'aan ture. Amma immoo daraniin yaadaan liqimfame jedheen. Innis akkas jennaan dhiisi hin yaadda'inii jaalalli qofti nuuf gahaadha jetteenii tasgabbeessite. Ganama hirribaa ka'ee osoo deemuu dukkana kuusaa kophee bira gahe. Achumaan dukkanichatti goree warra dukkaanaatiin akkas jedhe. Adaraa ani hiyyeessa waanin konkolaataan yaabbadhee galuun dhabe karaatti rakkadhee kopheen koo dulloomaa ta'us narraa bitaa qarshii ta'e naaf kennaa jedheen. Isaanis tole jedhanii qarshii kennanii fi kophicha irraa bitan. Dukkaana biraa deemee birrii sanaan dibata rifeensaa ishiidhaaf bitee miilla qullaa karaa dheeraa qaxxaamuree gale. Yeroo galuu haati manaa rifeensa ishee gaggabaabsitee jirti. Maal goote rifeensa kee maal taate? Ani dibata ati jette siif bitee dhufe jedhee ishii gaafate. Isheenis akka mana rifeensa dubartootaa deemtee rifeensa ishii irraa kuttee gurgurtee kophee haaraa isaaf bittee dhuftee itti himte. Lamaan isaaniiyyuu imimmaan ta'anii hafan. Mee xiinxalaa ilaalaa jaalaluma isaan waliif qaban. Jaalalli dhugaa kan gaafa maallaqaa qaban qofaa miti. Jaalalli isa onnee keessatti mana ijaarratee halkaniif guyyaa taa'udha. Ati yoo abbaa manaa keetiif yookaan haadha manaa keetiif qabeenya isaatiif jaallatta moo namummaa isaatiif jaallatta? Isii tana laaltee yeroo of ilaaltu maaltu sitti dhaga'ama? Maxxansa kanarraa yoo waa barattan yookaan viidiyoo kanarraa yoo waa barattan namoota biroof qoodaa akka isaan irraa barataniif jechuudha. Asirratti egaa jaalalli waan hundumaa gararraa akka ta'e baranna. Jaalalli jiraannaan wanti nu mararu yookaan qabeenyi nu mararu hin jiru. Jaalalli jiraannaan qarshii osoo hin taane kan dursi kennamuuf namummaadha. Jarri kun lamaaniyyuu waan isaan barbaachisu egaa akka argataniif ofiima isaanii aarsaa ta'ani. Inni kophee isaa gurguree miilla qullaa adeemee isheedhaaf dibata rifeensa isheedhaaf bite. Isheen immoo rifeensa ishee murmurtee akka inni kophee jijjiirratuuf kophee haaraa bitteef jechuudha. Kana jechuun jaalalli isaan wal jaallatan qabeenya isaanii gararraadha jechuudha. Isheen jaalala isaaf rifeensa ishee hin mararsiifan. Inni immoo jaalala isheef kophee isaa hin mararsiifanne jechuudha. Waaqayyoo jaalalli akkasii yoo abbaa manaa hin qabdu ta'e abbaa manaa akkasii, yoo haadha manaa hin qabdu ta'e haadha manaa akkasii siif kennu. Ameeniin jettuu callistee mateessaa. Egaa viidiyoon kun namoota biraa akka ga'u sheerii gochuu hin dagatinaa. Namooti irraa barachuu qaban namooti gaa jaalalli akkasii isaan barbaachisu akka bira ga'uuf jechuudha qoodaa fi akka inni bira ga'u godha. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajna. Bakka jirtan lafa jirtan hundumaatti Waaqayyoo nagaa isaaf jaalala isaan isin eebbisu. Egaa viidiyoo kana sheerii godhaa, subscribe godhaa. Hiriyoota keessan iddoo garaagaraa biyya garaagaraa jiraniif illee qoodaa akka bira ga'u godhaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna, isin kabajna. Nuuf jiraadhaa.
kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan irraa barattan guyyaa guyyaan waan haaraa irraa argattan gonfoo miidiyaa keessan jechuudha. Kanaaf ammallee subscribe otoo hin godhin hin darbinaa. Isin jaallannaa isin kabajaanuuf jiraadhaa lafa jirtan hundumaatti ayyaanniif araarri Waaqayyoo isin haa baay'atu. Galatoomaa nuuf jiraadhaa isiniin jenna.